duratti mootummoonni duratti jiran waradaa gajii, awraajjaa gajii, kutaa biyyaa gajii akka bittaatti bittaa jedhama. Bittaa jedhama malee bulchiinsa hin jedhamu ture. Amma maqaan isaa gara bulchiinsaatti jijjiirame. Bulchiinsi immoo aanaa irratti sektoroota yookiin waajjiroota adda addaatii qaba. Bulchiinsi sun amma caalatti akka bareeduuf waajjirooleen adda addaa hundumtuu gara gandaatti socho'aniiru. Hojjaa isaan hojjetaniif illee motora gara 6,800tu kenname. Jidduu kana kaleessa dheengaddaa kaaseetoo ganda hundatti raabsamaatii jira. Kun egaa sektoroonni hundumtuu yookiin waajjiroonni qaama mootummaa wajjin socho'uun hundumtuu gara gandaatti socho'uun isaanii achitti hojjechuun isaanii qabatamaadhaan dhiyeenyatti namni tajaajila akka argatu gochuu irratti karaa adda addaa rakkina isaa qeedhumsaatti akka furatu taasisaatii jiru. Keessa jiraatanii wajjin jiraatanii keessa beekaa jecha beekaa wajjin hoo jiraate rakkoo isaa hin beekaa haala sanaan furmaata karaa hundaan argachaa jiru. Duratti eessatti tuulameetu waajjiroonni adda addaa duraan aanaa irratti tuulaman. Amma gandi akka aanaatti tajaajila kenna jechuun hin danda'ama. Kanaafuu filannoo kan hin qabne baay'ee gaarii kan ta'e ilaalcha bulchiinsa gaariidha. Bittaa miti gaa har'a bulchiinsa. Haala kanaan faayidaa guddaa qaban jedha. Oggaa haaromsa aadaa jedhee mootummaan gadi buusu baay'ee kan nama gammachiisu. Saboonni sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa hundumtuu aadaa mataa isaanii qabu. Haala ittiin wal araarsan, haala ittiin rakkoo furmaata kennan, gumaa bitan, nageenya eegan, nama kunuunsan, nama gargaaran haala adda addaa qaba. Saboonni sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa 80 ol kan jiran hundumtuu qabu. Haa ta'u malee labsii 240 muraa 2013 mootummaan baasee Oromiyaadha. Caffeen Oromiyaa baasee kan erge baay'eetti kan nama gammachiisu. Keeyyata 45 kan qabudha. Kuni baay'ee gaariidha. Namni qe'eesaatti aadaa isaatiin keessa beekaa xollaa jecha beekaa kan jedhe ollaatti rakkoo isaa furuudhaaf haala mijataatu uumame. Gubboo tokko malee, marmaarsa tokko malee, baasii dheeraa malee yeroo otoon fixin qe'eesaatti kan argamudha. Kanaafuu tajaajila guddaa qaba, faayidaa guddaas qaba. Mana murtii idilee yoo ta'e marmaarsatu baay'ata, fageenya qaba. Malaammaltummaa wajjiniin wal qabata.